السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كابا جم توتا داو توتا فيديو كنا يوم بيجي جد نتي كاتا بيجي كنيا يونينجرة أكسوس فيديو كنا يونينجرة موتكو نبلتا شيكا كنيا دكتور جيلان خضر برنجرا أرا أكو ما يادنوتي نمني كنيا رجالا إيه كنا من الدنيا كنا راجل يجول يادت يروح راكنا كيسم مو لكي حادثون جيرمي لكي بونم هو جير جروتو namu hojira jiru yaadanne nama hojiidhaaf deemu moo yaadachiif naa yaada jedhuuni sheeka ziyaaraadhaaf fira jirra galatooma sheeynii ga'ee guddaa tokko gumii tokko biyyattii Itoophiyaa kanaaf gumaachanii jiru yeroo ammaa kana keessa kan yoo nuti dubbanneef yoo rabbiin dubbate yookaan immoo yoo nuti immoo yaadannee dhufne gaafanne malee namni biraa hin kaasa jennee yaanne kana biraa waqfu alislaami fadlahu wa fawaa'iduhu وواقفه في الحبشة الإثيوبية جدا جدا كتاب لكني كتابة كان وقفي ساقو بيسن مي وقفي كان معرفة كو بيستاني جتوغا فتشوفان إن شاء الله جزاكم الله خيرا كجيلة تنودة وغدا الرئيس فجدمتو الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ونوا وقفي كانت نكاسة مالي بيتنا بيتوبيا بيجالة ثمتو بيأمو islaamummaan gaafa sahaabaa irraa seenanirraa haga ammaatitti ufitti irkabtee bultii nama biraa osoo ganzaba nama biraan barbaannee namummaan kennu wal danda'ee bulaa haa ta'u malee akka islaamummaan ajajjima irratti hin deebine jechuu maali islaamummaani namni wahii waqfii taasifatuu qaba namni hundinuu sahaabaan hundinuu ka waqfiin taasifate hundinuu namni hundinuu laa hawla walaa quwwata illaa billaah waan tokko osoo hin du'iini duniyaa kee keessaa baaftee wanni kuni yatiimaan haa qallabamu wanni kun ammoo nama caalimaati haa kennamu wanni kun imaama tokko haa kennamu wanni kun lafti kun qotamtee yookaan bunni kuni namni rakkataan irraa haa nyaatu jettee osuma jirtu yoo kennite gaafa ati duutellee si hasabamaa kun biyya kennatti hin baratamne eega namni du'e sadaqaa waaqaluufi waa sadaqaa walitti baasuu hin baratame malee akka biyya teenaatitti osoo jiru duniyaa ofii irraa waa muree kennuun haraa amma kun hojii maramee jira namni masjida ijaaruu. kama sida ofirraa ka'ee ijaaruu kama darasaa ijaaruu argamu bal'atu jira kan lafa ofii kennu kan buna kennetus jira amma haa babal'atu kun jechuufi kun misooma biyyaati misooma biyyaati biyya ambaa maaliif kajeela biyyi teenna quuftu misoomna biyya teenna argamsiifne ambarraa duroomuu dandeenna ulamaa keennas nama keennas warra diinaa kaddamus dureemsuu dandeenna jechuufi. maal maal irraa qopheessan waqfiin gaamma kitaabni naaf fuuldura jiru kun sadi'i. kitaabni sadan kun waqfii kennaadha farangaatti hin gurguramu hadiyyaadha maaltu isin gargaaree isin bira dhaabbatee isin duuba dhaabbatee jennaan iyyee kana gochuu dandeessan tokko qalamaan barreessuun ni jabaata nama waa barreessee beeku qofatu nama waa barreesseef beeka ni hammaata ni jabaata eeditingiinsaa eenyu isin gargaare dura hogumaan. wallahi namni haga sirrii namni gargaare hin jiru. tole namni. deeniin xabbaame hin gurguraa waan gurguramu kanarraa deebi'ee yoo jenne malee haga ammaatitti deenitu irra jira gara 2000 fi. kuma 200 wayiti isin irra jira hin kaffalama biizinii daa'ima ta'a la in shaa allah ni kaffalama biizinii daa'ima ta'a la deenii sana waan is kitaabichu ayyee in shaa allah tole namni ammoo bitee qoodellee namni bitee ulamaa irratti yoo qoodellee kitaaba amma kana bite yoo jedhe jechuu keessani namni tokko kitaaba 10 bite nama 10 yoo kenne namni tokko kitaaba 100 bituu danda'a 100 bite yoo kenne. kun yoo waqfii ta'e kuni waan fatwaa dubbata fatwaa jechuun namni ulamaanii nama akkamtu fatwaa kennuu danda'a maali namni daa'ii fi namni waa gorsuu fi waa imaamummaa salaachisuu fi waa barsiisuu fi namni fatwaa kennu hojii hojjaanii namni kennaa nama ammoo dacwaa gatu ka'anii fatwaa gaafatanii fatwaa gaafatu jechuun masmara qabaa seera qabaa waan fatwaa nama akkamtu.
كنو دنداي كودو دبات كودو مو مسؤولية العلماء مسؤولية العلماء عن هراسة الملة علماءني جاني ساني مالي أمتك يسات مال تبعتوك ومينو لموتا مال تبعتوك مالي جاني ساني مالي مال دينا في حجتوك مالي وان ربي سالي ركاية دينا كان إيقى ربي كدنيف وان دينا ربي كدنيف كان نما برسيسو سالي رتاك قد ديتاي نما أمو دينا كان اللي إيه قلنا كساني جديته وان جدي إسام باس ومسؤولية إساني دبتا وقف في الأول كبتشيتني دعوتو تكيني ما دام تاني كم بيجي على جرجرة وقف في كنا قولي جري كم بشان ناباس جرجرة نمني كيني بشان ناباساتي أنقومنا كوتيتي ومتنا وباسا بكرة كتاتي كان جرجرة نمو تكيني كسنا مرحمة تابعية تجرا كان ما وجيني نمويرو يو كان كيسا والكبتي أقوم وقف فيتي نمني كيني من إيجاره حواس كيني وربك تكوبسي سوتي جري روما كان كيسا akkasuma simmo nanno baaleti simmo hawasni amma man nijara ma fijiru hawasa magala ke sabuke kan badiya ke sabuke emmo nutu de ngade de nyaka na dai ni argine qote bulada nama dibato ko fudani fi 97 isan bishamba su fi barbaati sayro amma kana ke sabuk fi da warqab siftani mo kun amma wani jiru nama waqfi yachu bal baaye masli wadan de tayar haga masni sul irat salata bu ogad balamale yota sawab argat e yo kate biiri qotte biiri lati qotte kuni ela ela yo qotte el kuni haga namni bishan irra wara butun di sawab sif de yo kate karaa tokko tolchite dildila tokko ijaarte dildilli kun haga namni yoo deemuun sabab argatu yoo dandeenye hojii ofiyaa hojjetu yoo dandeenye walitti ijaarame birri gamtaadhaan walitti ijaarame birri shantama shantama soo walitti buuse waqfii keessa sii buutu wanni sun birri digdamallee buutu akka ati niyyatte kuma abbaan dandeenye kenne ka kuma shantama kenne achi ol kenne wanni kun siif sawaabni deema jechu haga gaafa ati duutallee sawaabni si ajriin siif deema jechu amma namni kenne waan baran namni yoo du'e gaafa inni du'e bichaa sadaqaa qalanii nyaachisa laa kasanirra caalu haga waan isaa qaltee nyaachiftu kana qur'aanaan bittee masjida yoo keette akka namni qur'aan sanirraa qara'een sawaaba argatta afa masjida yoo bitte akka namni salaatuun waanni waqfii kuni waan misooma walitti rarra'u waan ammoo hin cinne haa ta'u ammoo warra bakkee baalee deemtanii isin laaltan san ka sawweena ka isin laaltan san biirii hajaman eela hajaman eela qotuufii hajaman osoo yookaan haroo qonnaaf bakkee bishaan yaa'utti bakkee amma haroo roobni yoo itti roobe giddibi yoo hiigoo naaf giddibi yoo soo gooneef horiin isaanii bakkee sanirraa ka itti fayyadamu ka isaanillee itti fayyadamu kan yoo hojjenne waqfii jechuun misooma walitti rarra'a waan kana ta'eef biyyi keenna dhimma yookaan wal gurmeessee nama digdama nama soddomaan nama kuma haa ta'ee dirjiti wayii uumatuu qabdu wannoo waan itti wayiin gargaaru uumatuu qabna karaa san hin gargaaruu qabna ji'aan ofirra kennee ji'aan ammoo birri digdama digdama nuso walitti buufne birri shantama shantaman ji'aan nuso walitti buufne amma gisee tokko guddaa kennuu irra ji'aan waan hojjannurraa mura damooza abbaan qabus damooza irraa muru ammoo deebi'eetiin gargaarsa hojjatee bululee waan sirraa osoo muree osoo akka naan deemne biyyi keenya kun namatti alatti hin hajamu jechuudha. Amma waqfii kana keessa waan jiru abbaa Jifaartu as keessa dubbatame waqfii asitti waan an dubbatu barbaadu tokko jira. Usmaan Sayyidana Usmaan gaafa ka'anii madiinatti galan Yahudaan tokko jira bishaan madiinaa hin kuraaya. Ka isaan sun ammoo hin mi'aaye irraa bitata biyyi. Irraa bitate biyyatti guddeesse nabiyyi sallallahu alaihi wasallam gaafa rabbi isaa irraa jiraatu namni namticha Yahudaa biyyatti qaaliin gurguratu kanarra osoo nu bittaniyan yennaani ka'ee Usmaan deemee natti gurgure'een difinni gurguruu dide walakkaan gurgure kuni namni gaafa Usmaan har'aan anatu gurgurata ati boru gurgure'een gaafa Usmaan yoo gurguran kalqiin gaafa Usmaan malee gaafa kaan hin waraabatu
كيسا هركا هركا ركس دفين ما در ربيت أي أسوادي هيا يتقال لك كيس أسوادي كيس باناني قال لك كيس إسلام أف وقفي تايس بيرين سو دمتي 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 قافة تركي بيسان بولشتو تركي لالتي بيري أم بكيت دوان جروفي كاتي وانو فجعفت نخلي تميرا كنا فجعفت بكيسنت تمير اگر بشانيتي اچي را تمير وني گالوكو وني گالوكو ديمه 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 گودته هاگي سعودي كن له اما له انجرا گودته اما بيرن اسا كامي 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 بانكي كيسا كلو كنا هوتيلا درجه ان دنيا درجه اجارني مقا مال اني وقف عثمان وقف سيدنا عثمان اني مدينه اجارني بيرن سن راك هاگ اما تت باكم تكوف بافري كن كيسا حقانو جچو انجرانن جيراننا وقفين كلين ديم اكو مثلا منجس نجيب ابان جفار جزي وفي جيرو مكتي وقفي مبيتي وجاجا حبشا ورقة ديم وابتهم ايه بيتي مدينة الليم بيتي كمدينة سوني بكين جيني اما اللي وفي ومجرا سوق متجرا كمدينة بكين دينجين كمكة سون أم وجاين كين أشتا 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 أنا ما قرب سديمو بفريتي أكمتا أكتا جزء كان لين كريفون هاجا ما تيت سوامي أباجي فاريا أي نو مكانو تيت هاي سبان جفا أشتا تيت هاي سوني مكانو تيت وري مكانو تيت وري مكانو تيت وري توبيا ما توك يجرون نامي توك يجي نامي توك يجي وتوصل على نامي كون نامي دي نامي أكاسي وسوي جاري وسوي ست وانا كنا بلاتي واني دريين كنا لا وقفي كان وجهتو قبني يودن دهني مسجد ايانا يودن دهني امو من امو نمني ركتان كيس تاوي جانت كام ام اسمتير تنكون من ركتان كيس جانت يو اساني ايجانا كن اللي سواب قد أرقما كان في جناني وقفي كان أتتي وقفي كذا رتبت إيش النمنون دينو يوم نكيس أن نيجي دا إن بريتك وقابوس بريلا ما قابوس أعتقد إن تنيني دا وتوتك إن كان فكاثا على توما قا أسرتي بارك الله أسرتي أوكي